deegeffatu aadaa fi duudhaa isaa safuu kalee sirna gadaa itti bulu hangafa sooressa isaa qoxisuu isaa irraan mari'atee waan kalee jalaa bu'e san midhaaffatu dubbiseera ummata kanneen hunda isaa. Kalees Oromoon aadaa qaba, duudhaa qaba, safuu qaba, akka itti fuudhu qaba, akka itti heerumsiisu qaba. Ulfina guddaa qabna. Fuudhaa gurgura irratti, heeruma irratti, intala gurguruu irratti kabaja guddaa olaantummaa qabna. Kabaddeetiin jette ni haarawoomti, ni deebiti, dhalataan dhufu ni qabata jedhee yaada.